raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Babaroottolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamoo fafayyaayyuu kan nagaa sanfuu dhanaatiiqii dhugaasaatii sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dilbata gurraandhala bultii 21 bara 2021tiif odeeffannoolee bilbilaan walitti qabanne keessaa bicuu seensaaf isan dhageessisuun kan afetti waliin tarkaanfannaa turtiin keessan haga xumura kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uun afeerraa keenya. Mootummaan kun jechuu bartee seeraan alatti hooggantoota mana hidhatti yartee akkasitti adabbiin taalee waan hin taane irratti raawwachaa jira. Sun akka nuubaan jechuuma mormiin ture. Ammayyuu namni waan duhaa jiruu fi wanti adda ba'e tokkollee hin jiru. Garuu ani kan inni of harkaa qabu keessaa namoota ni beekoo jira. Naannoo magaalaa Ukkee, naannoo Amusiirraa gara mandara Kurnaffaatti namoonni guyyaa gaafa sanbataa yookiin torbee irraa cidha dhaqanii achitti du'anii namoonni lama ni jiru. Isaanis Kaachoo, Bushaa Nagarii fi Misgaanaa Baqqalaadha. Achuma mandara Kurnaffaa keessaa immoo guyyaa sana kanneen wareegamanii Ayyaanaa Sanbatoo, Abtaamuu, Daani'eel, Maamush, Baqqalaa warra jedhamanii kana sirrii maqaamaan nan beeka. Keessumattuu waraana humna addaa naannoo Amaaraa karaa daangaa aanaa Jimmarooti bal'inaanii daangaa kana hojii wal daangessa waan ta'eef yeroo adda addaatti humna deemaniitiin uummata irratti miidhaa adda addaa geessaa turani. Sagaleeleen wal duraa duuba san dhageessifne kunniin duguuginsa sanyiif saamicha qabeenyaa guuree finna harcaatota sirna nafxanyaa kanneen Oromiyaa keessatti dhalatanii guddatanii fi leelliftoota sirna nafxanyaa haadhoo kanneen hidhannoo guutuun bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa irraa mootummaa shiftaa bilxiginnaan Oromiyaa galfamaniin gochaalee ammeenyaa onoota godina Wallagga Ba'aa kanneen akka hona Giddaa Ayyaanaa, hona Guutoo Giddaa, hona Angar Guutee fi kanneen biroo keessatti qaamota hidhata mootummaa koloneeffataa Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaatti Koloneel Abiyyiin durfamtu irraa deeggarsa argataniin hawaasa Oromoo mudataa jiru odeeffatuuf gara godina Wallagga Ba'aa hona Angar Guuteetti kallattiin bilbilee odeessa Oromticha tokko irraa arganne keessaa dubbii ijoo seensaa fudhannee isaan dhageessifnee fi gochaalee wal fakkaataa hidhattoota mootummaa biltsiginnaa fi tumsitoota sirna nafxanyaan torbee kana Oromoota giddugaleessa Oromiyaa godina Shawwaa Lixaa hona Gindabarat keessa jiraatan irratti raawwataa jiru. Irrattis odeessa Oromticha hona Gindabarat irraa argannetti dabalataan warraaqsa edagalgala miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo fi hawaasa Oromoo bal'aan ba'aa Oromiyaa godina Harargee Lixaa magaalaa Asaboot keessatti gaggeeffamee fi ajjeefamuu abbaa qabeenyaa Abashaa Takkaa'uu leellisaa sirna nafxanyaa barootaaf Oromoo gidirsaa ture dhiisisaaf ajjeesisaa ture tokko irratti halkan edaa magaaluma Asaboot keessatti raawwate irrattis odeessa arganne keessaa bicuu seensaa fudhannee isan dhageessifneedha. Guutuun odeeffannoolee Oromoota lixa giddugaleessaa fi ba'aa Oromiyaa irraa argannee kunniin sagantaa kana keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Dursa odeessa Oromticha ba'aa Oromiyaa magaalaa Asaboot irraa arganneen aanfanne kan afittis walumaa duraa duuba tarkaanfanna. Turtiin keessan haga maa'ee kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uun ammas afeerraa keenyaa itti dhiyaadha. Edagalgalaa godina Harargee Ba'aadhaa Asaboot keessatti miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo warraaqsatti mormiitti akka oolan
namni nyaapni guddaan abbaan qabeenyaa hawaasa Oromoo naannoo sanii barootaaf gidirsaa ture dhiiga qeerroof qarree dhangalaasaa ture tokkolleen ajjeefamuutu himamaa. Mee jalqaba waan warraaqsaa irraa nuu himi maaltu ta'e galgala maal dhaadataa oolte maaliif mormite qeerroon bilisummaa Oromoo godina Harargee Lixaa Asabooti? Maaliif morman kan jedhu waan beekamaadha beekee wanni mormanii fi tokkoffaa hooggantoonni keenya mana hidhaa jiraachuu waan beekamaadha. Kan gubbaadhaan ammoo lagannaa nyaata dhiisanii jechuu har'a guyyaa 20 dhagaanii jiranii sababuma saniiti jechuu mormamaa ture mootummaan kun jechuu gartee seeraan alatti hooggantoota mana hidhatti gartee akkasitti adabbiin taane waan hin taane irratti raawwachaa jira sun akka nu hubaan jechuu mormiin ture. Hayyee ulfaadhu sun gaakumatu jette dhugaadha ammoo yeroo garaagaraatti mi'eessootti asabootitti miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo mormiitti turanii itti dabalee warri Sumaalee fi Affaarillee naannoo sanatti ce'anii hawaasa Oromoo irraa lafa fudhatanii qabeenya saamanii ajjeesaa turan sanii walqabatees hawaasni Oromoo naannoo sanaadhaa kunnoo akka bordoddeetti gadi bu'ee mormiidhuma guddaatti turanii ofirraallee lolaa turanii aarsaa lubbuus kaqaamaas baasaadha turanii. Ammoo edda galgala namni Oromoo yeroo dheeraaf fixaa ture tokko abbaan qabeenyaa Asaboot keessatti ajjeefame jedhama. Namni kun maqaan isaa eenyu? Kana dura maal gochaa ture hawaasa Oromoo naannoo sanii meesanirraa nu himi? Namtichi maqaan isaa baduunis maqaan isaa nagalaa badee namtichi abbaa qabeenyaati beektaa? Hayyee. Abbaa qabeenyaa guddaadha maqaan isaa afaan keessaa na badee naannoo Asaboot gara hospitaalatti jechuu keellaa gubbatti hoteela hunda ijaarratee qaba. Akkasumas namtichi gartee wantoota garaagaraa keessatti akkuma jette hirmaachaa ture garuu edda namtichi akkasitti du'ee jechuu barbaadeeti. Mee maal gochaa ture kanaan dura wayyaanee wajjinis hojjechaa ture achi warra bilchiginnaattis darbee qeerroolee jajjabduu kan fuusisee hiisisaaf ajjeesisaa ture isaa hojii basaasaa isinii hojjeta tuffii guddaas Oromoof qaba nafxanyaa guddaadhaa jedhamamee waan inni gochaa ture muraasa nuu himi. Wanni gochaa jiru ture jechuun waanuma abbootiin qabeenyaa kamiyyuu godhan qabeenya isaaniitiif jedhanii jechuun nama Oromoodhaa naannoo sana jiru abbaan qabeenyaa kamiyyuu godha. Akkasuma nurratti godhan jechuun hundi isaaniitu gartee warri qabeenya qabu kun qabeenyuma isaanii sodaadhaaf jedhamee takkaa wantoota garaagaraatiif jedhamee mootummaanis akka isaan jaalatuuf jedhanii waanuma nurratti isaan godhaniidha honi. Namni kun ofiitti iddisaa Abashaadhaa? Beekamaadha inni akka Amaaraatti. Hayyeegaa ulfaadhu egaa tarkaanfiin akkasii kun yoo guutuudhuma Oromiyaa keessatti warra qotee bulaa Oromoo horsiifatee bulaa Oromoo magaalaa keettis qeerroof qarree Oromoodhaa gidirsanii san ajjeesan irratti yoo fudhatame ba'eessa fudhatamaas ammoo jira tarii kana irratti waan qeerroo bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaaf dhaamte yoo qabaatte akka itti dhaammattu asumaan ireesii kenneera. Hayyee galatomaadha akkuma beekamu qeerroon jechuudha bakka jiru hundatti. Kaayyoo qabsaa'uuf yoomillee akka kaayyoo isaa galma ga'utti itti fufuu qaba qabsoo isaa dhaabuun qabuun jira. Hooggantoonni kenyalleen haga ba'utti haga isaan nu bahanii bakka silaa isaaniin malu gartee bakki isaaniin malu bakka amma jiran tanaa miti bakka isaaniin malu haga argatanitti fi gartee tokkummaan qeerroodhaa jabaachuu qabaa bakka jiranii itti qabsaa'uu qabanii jechuun barbaada. Hanga kaayyoo isaanii bira ga'anitti bakka qabsaa'aniif ga'anitti jette. Eessa kaayyoon yookaan galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa hawaasni Oromoo bal'aan aarsaatti baasaa jiru akkuma kana duraa impaayera Itoophiyaa dimookiraatessuu isa jedhanii hawaasa burjaa jessan sanamoo isa amma miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo booni walabummaa Oromiyaaf bilisummaa Oromoo mootummaa birmadoo Oromoof Oromiyaa dhaabbatuu isa jedhu sanaaf amma kana aarsaa baasaa jirtan kaayyooti jettu impaayera Itoophiyaa dimookiraatessuu moo Oromiyaa walaboomsuudha? Kaayyoon Oromoon jechuun qabsaa'aa tureef beekamumaa beekee Oromoon biyya isaa irratti abbaa biyyaa tahee jiraachuudha. Abbaa biyyaa tahee jiraachuudha. Sirni jiru jechuun sirna dimokiraatawaa tahee waliin manni liqinaa jirus waliin jiraatu barbaada taanan jiraachuu ni danda'a. Sanii achitti jechuun yoo kophaa baanes nagaa qabna jechuun dandeenya. Gartee biyya keenya irratti abbaa taanee yoo jiraanne. Kan feene immoo nurraa adda bahuu danda'a jechuudha. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamu kan amma san dhageessifne kun warraaqsa edda galgalaa miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo ba'aa Oromiyaa godina Harargee Lixaa magaalaa Asabootiif hawaasa Oromoo bal'aan magaalaa Asaboot keessatti geggeeffamee fi abbaa qabeenyaa Abashaadhaa kan mootummoota darbaa dhufan keessatti qooda fudhatuun dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa ture irratti tarkaanfii fudhatameen
ajjeefamuu nyaapa Oromoo sanirratti odeessa guutuu miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo magaala Asaboot irraa isan dhageessifneedha. Kanatti immoo aansuudhaan duguuginsa sanyii fi saamicha qabeenyaa harcaatota sirna naftanyaa kanneen Oromiyaa keessatti dhalatanii guddataniif kanneen mootummaan shiftaan biltsiginnaa takkaa'u mootummaan koloneeffataan impaayera Itoophiyaa yeroo ammaatti koloneel Abiyyiin durfamu naannoo Amaaraa irraa hidhannoo guutuun galchee kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti duguuggaa sanyii Oromoota irratti geggeessisaa jiru keessaa har'aaf gara lixa Oromiyaa godina Wallagga Ba'aa hona Angar Guuteetti bilbiluun waan tibba kana godina Wallagga Ba'aa hona Giddaa Ayyaanaa hona Angar Guutee fi hona Guutoo Giddaa keessatti Oromoota mudataa jiru waan miseensi qeerroo bilisummaa Oromoo godina Wallagga Ba'aa hona Angar Guutee raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti misaniif dhiyeessinan muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadha. Onoota godina Wallagga Ba'aa kanneen akka Angar Guutee Giddaa Ayyaanaa Haroo Limmuuf kanneen kana fakkaatan keessatti duguuggaa sanyiitu qaamota hidhatanii naannoo Amaaraa irraa ce'anii fi harcaatota sirna naftanyaa kanneen Oromiyaa keessatti dhalatanii guddataniin torbee sadan kan walitti fufiinsaan Oromoo irratti geggeeffamaa jira. Angar Guutees bakka humnoonni naftanyaa kun humna guddaatti qabanii fi hawaasa Oromoo irrattis tarkaanfii fudhataa turanidha ammas itti jiranidha jedhama. Mee haala naannoo keetii akkasumas kan ona Giddaa Ayyaanaa Haroo Limmuudhaa waan Oromoonni keessa jiran uummata Oromoof ibsi. Haalli itti godinni Wallagga Ba'aa aanaa Guutoo Giddaa akkasumas Giddaa Ayyaanaa Angar Guutee naannoo kun haala isaa itti keessa jiranii haaluma mootummaan uummata hidhatee bobbaasuudhaan sakkaan kakaasuudhaan naannoo Beenishaangul Gumuuzirraan akkasumas saba Amaaraa kan ta'an leenjisuudhaan uummata irratti miidhaa qaqqabsiisaa jiru. Isaanis egaa yeroo darbe akkasuma godina Wallagga Ba'aa aanaa Guutoo Giddaa magaalaa Oqqee naannoo kaambii mandara shanaffaa Tottooqaa jedhamutti namicha qote bulaa obbo Lamuu Duubee kan jedhamu naannoo ja'a darbanii naannoo Tottooqaa jedhamutti sabni Beenishaangul Gumuuz hidhattoota mootummaa hidhachiisan uummata Oromoo irratti bootaa baa'oo shaneen jiru beektu fidaa jedhanii uummata reebaa turanii akkasumas maasaa abbaa qabeenyaa Tacaanee Dabalqee jedhamu tokko irratti abidda qabsiisanii turanii achumaan naannoo Torbeerraa gaafa torbaallee mandara kurnaffaa keessa hidhattoonni mootummaa hidhachiisan kan mootummaa qindeessan Beenishaangulirraa akkasumas saba Amaaraa gimboota sabaatti dhokatanii keessa leenji'aa turaniin uummanni keenya ajjechaa fi reebichi cimaan irra ga'ee jira mandara kurnaffaatti jechaadha. Kan mandara kurnaffaa kana egaa kan hona Giddaa Ayyaanaa lakkoofsi namoota madaa'aniif du'aniiyyuu hin baramne jedhan yeroo darbe yeroon dubbise sababi isaas aga guyyaan dubbiseetti reeffi namoota du'aniiyyuu lafa hoyruu isaanii keessaa bosona keessaa argamaa akka turedha. Meeshaa kana bal'ina isaa nuu ibsi namoonni buqqa'anii kanneen madaa'aniif du'anii adda ba'ee wanti beekame jira baay'inni isaanii. Ammayyuu namni waan du'aa jiruu fi wanti adda ba'e tokkollee hin jiru garuu ani kan inni farkaa qabu keessaa namoota ni beeku jechaadha. Naannoo magaalaa Ukkee naannoo Amusiirraa gara mandara kurnaffaatti namoonni guyyaa gaafa sanbataa yookiin torbeerraa cidha dhaqanii achitti du'anii namoonni lama ni jiru. Isaanis Kaachoo Bushaa Nagarii fi Misgaanaa Baqqalaadha. Achuma mandara kurnaffaa keessaa immoo guyyaa sana kanneen wareegamanii Ayyaanaa Sanbatoo, Abtaamuu, Daani'eel, Maamush, Baqqalaa warra jedhamanii kan asirrii maqaamaan nan beeka. Tole. Kanneen miidhamanii harollee mana yaalaa jiran keessaa Darajjee Mokonnin kan jedhamu Mokonnon Olaanii Xalahuun Taamiree warra jedhamanii qaamanillee beeka. Ammallee ajjechaanis itti oofamee jira dhaabbatee hin jiru. Egaa amma warra beektuun ala namoonni hedduun du'anis madaanis akka jiran gaagama garaagaraan odeeffataa turre aga kana lakkoofsi isaanii jechuunlee yoo dadhabne Oromoonni buqqa'anis danuudha jedhama amma mandara lamaa jalqabee aga kurnaffaatti mandara sagaliif ammoo halkan mandara sagalirratti dhukaasa jalqabanii akka jiranidha guyyaa lamaan kana. Oromoonni buqqa'an kun eessa isaa buqqa'anii honoota godina Wallagga Ba'aa keessaa? Baay'ina namoota du'anii wajjin wal qabate dura mandara sadaffaa kan jedhamu naannoo Ana Giddaa Ayyaanaa jala hidhattoonni naannoo Amaaraa namicha Taamanaa Dhinsaa jedhamu ajjeesuudhaanii sababii kanaa wal qabatee godinyaa namicha kanaa kan ta'e ammaaf maqaa isaa harkatti qabatee hin jiru lama ta'anii waan du'aniif naannoo mandara kurnaffaa kanatti ammeenya isaa taa'aa turanii ammeenya isaa taa'aa kanarratti manuma lama bichaa warra ammeenya ta'an ol galanii nama 14 ajjeesuun waan bira ga'amedha. Amma immoo hidhattoonni naannoo sanarraa kan buqqa'anii dachaadhaan kanneen magaalaa Ukkee keessa bittinnaanii kan qabu mana kiraayii kan hin qabne karaa irratti kufee
mannaariyaatti galee kan jiru garan qabu akkasumas naqamtettis kan baqatee garan qabu. Albataan arrallee uummanni achi keessaa godaanaa akka jiru qabatamaan bira geenyeera. Dilbatuma irraayyuu Oromoonni hona giddaa ayyaanaadhaa fi naannoo sana jiran buqqa'aa akka jiranidha. Amma warreen Oromoota obbaasaa jiran kun ilmaan naftanyootaa warra mootonni kooneffattootni Abashaadhaa darban yeroo garaagaraatti sababoota garaagaraan Oromiyaa keessa qubsiisaa turan irratti dabalataan humnootuma mootummaa naannoo Amaaraadhaa hidhatanii galantu jira jedhamu. Akkasumas akka jaarmiyaatti warra caamsaa torbaa jedhanii fi loltoonni abiin illee hawaasa warra Amaaraa sana fakkaatanii seenanii akka isaan Oromoo fixaa jiranidha. Warri Beneeshaangulis akka isaan jiranidha. Yeroo kun taa jirutti ammoo irras namoonni waa'ee Impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessuu dubbatan hin dhibani. Isin akka qeerroo bilisummaa Oromootti galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessaa jettu gocha ammeenyaa kana maaltu Oromoof Oromiyaa irraa hambisuu danda'a? Mootummaan nama nyaataa mootummaan nafxanyaa kun otuu waa'ee uummata qeerraa buqqee uummata dhumee isa hin dhibin uummata rakkatee beela'ee karaarra ciisaa jiru isaa hin dhibin har'allee naannoo godina Wallagga Bahaa aanaa guutuu giddaa ayyaanaa kiiramuu haroon immoo akka naannoo kanarratti sabaatu jira yaada jedhuun waraana bobbaasaa jira malee qaamota kana hordofee jalatti dhiyeessaallee hin jiru. Gaafa uummanni biratti dhiyeeffamu maalidha gaafa uummanni mandara kurnaffaatti dhumu makalaafiyaa qaamni jedhamu jira. Poolisiin Oromiyaallee jiru. Poolisiin Oromiyaallee mannaa akkaataa illee dhaabbatee ilaalaa ture. Haaluma kanaan ammas motora adda addaallee abaa'uudhaa fi abaa'oo shaniif nyaata geessu jechuudhaan namootatti maqaa moggaasudha taa'achaa jechuudha. Namoota ibsaa jiran ala sochii namoota kanaa dhaabuuf mootummaan sochii godhe tokko ammayyuu akka hin qabaanne karaa uummanni beeku. Isa kana hundumaa dhaabuu kan danda'u Oromoodha qabsoodha. Oromoon maal godhuu qabaa jetta yoo yaadatte waggaa lamaan kana hidhattoonni naannoo Beneeshaangul daangaa Oromiyaa cabsanii seenanii yeroo haroo limmuutti saasiggaatti godina Wallagga lixaadhaa hona mana sibuutti najjootti yeroo isaan hawaasa Oromoo fixaa turan woobootu dirmatee qaama kanarraa rukutee gadi deebisee yeroo sanas akkuma raarraa ittisa biyyaa jedhan kuniif poolisiin dhaabattee dhuma ilaalaa jirti. Wooboonni isinii dirmachuu isinii qaqqabuu danda'eera akka hawaasaattuu hawaasni Oromoo qaama kana ofirraa lolaasaa jira akka waliigalaatti rakkoo Oromoof Oromiyaadhaa furuuf ammoo falli maalii jettati? Ani akka kootti ammallee falli wooboo bira dhaabbachuudha. Sababiin alas guyyaa irraas karaa garaadhaan nu bira dhaabbachuuf illee qopha. Qaamni mootummaa hotel gidduu dhaabee waraanni bilisummaa Oromoo tu gidduu nuuf galeeti nuuf nagahee tokko nuu ba'a. Bilisummaa tokko nuuf hin argamu. Kanaaf kallattii hundumaan uummanni Oromoo walii galee tokkummaa isaa cimsuu wooboo jabeessuudhaan jedha. Kan amma dhageessan kun saamicha qabeenyaaf duguuggaa sanyii qindaawaa harcaatota sirna naftanyaa kanneen Oromiyaa keessatti dhalatanii guddatanii fi hidhattoota naannoo Amaaraarraa daangaa Oromiyaa cabsanii seenaniini. Honoota godina Wallagga Ba'aa kanneen akka hona guutoo giddaa, hona giddaa ayyaanaa, hangar guutee fi honoota kanneen biroo keessattis waan Oromoota mudataa ture irratti odeessa guutuu argannee saniif dhiyeessineedha. Maayirratti gochaalee wal fakkaataa giddugaleessa Oromiyaa godina Shawwaa Lixaa hona Gindabarat keessatti hidhattoota mootummaa naftanyaa kan yeroo ammaatti Koloneel Abiyyiin durfamuu fi kanneen naannoo Amaaraarraa daangaa Oromiyaa cabsanii seenaniin waan Oromoo mudataa jiru irratti odeessa guutuu Oromticha godina Shawwaa Lixaa hona Gindabarat irraa arganne. Akkasumas tarkaanfiilee boonsaa dhiyeenya kana miseensota waraana bilisummaa Oromoo wooboo naannoo sana keessa socho'aniin qaamota kana irratti fudhatamaa jiru irratti odeessa guutuu Oromtichi kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kennetu isiniif dhiyaata. Itti dhiyaadha. Hona Gindabarat keessa gandeen jiran akkasumas honootuma godina Shawwaa Lixaa garaagaraa keessatti gidirfamni Oromootarra akka gahaa ture odeeffadheen Oromoo dhageessisaa ture. Ammoo yeroos dhiyeenya kana hona Gindabarat keessatti akka malee ammaatee akka jiruudha. Mee maaltu ta'aa jira isa kana uummata Oromoof ibsaa? Akkuma godinaalee Oromiyaa biroo keessatti dararamni ilmaan Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru godina Shawwaa Lixaa aanaa Gindabarattis akkasuma uummanni dararamaa jira. Kana hojii wal naqxee yeroo dhiyootti asitti waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sana socho'u baasaa isintu qallabaa jira isintu isaan deeggaraa jira kan jedhuun mana uummataa gubaa turani. Akkasumas keessumattuu waraana humna addaa naannoo Amaaraa karaa daangaa aanaa Gindabarat bal'inaanii daangaa kana hojii wal daangessa waan ta'eef yeroo adda addaatti uummatni uummata irratti miidhaa adda addaa geessaa turani. Gidduu kana qabeenya uummataa humna addaa naannoo Amaaraa daangaa
walitti qabateetiin osoo deemaa jiruuti. Waraanni bilisummaa Oromoo akka qabeenya mataa kun fuuldura jiruudhaan tarkaanfii irratti fudhachuudhaan uummataatiif qabeenya isaa deebisee jira. Haalli amma uummanni keessa jiru haala baay'ee ulfaataa fi namni socho'uu hin danda'u, namni dubbachuu hin danda'u akkuma barbaadan irratti uummata irratti tarkaanfii fudhachaa irra jiru. Haa ta'uti reef galchaan uummata Oromoo kan ta'e waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa sochii cimaa gaggeessuudhaan naannoo sanatti keessumattuu ergama diinaa fudhatanii milishoota gandoota hedduu keessattuu ganda cirrachaa gatoo irreechaa koonoo taappisaa mataallee kan jedhamuu fi Gunee Roggee keessatti caasaalee mootummaa hundarraa nageenya uummataaf jecha meeshaa hiikkachiisee jira. Yeroo ammaa haala kanaatiin itti deemamaa irra jira. Humnoonni naannoo Amaaraa irraati daangaa Oromiyaa cabsanii seenan kana dura yeroo garaagaraatti Oromoota naannoo sanaa irratti illee tarkaanfii ajjeechaa fudhataa akka turan dhaanicha illee saamicha gaggeessaa akka turanii ammoo torbeedhuma kana waraanni bilisummaa Oromoodhaa qaamota kana irratti tarkaanfii fudhateen milishoota sanarraa gara nama 4 ajjeesee loowwanii fi re'oota akkasumas qabeenya hawaasa Oromoo saammatanii gara Amaaraatti deebi'aa jiran illee irraa buusuu dhagaa kan dhaga'amu sunis tuqxanii turtani. Mee waan sana bal'ina isaanuu ibsaa. Akkuma dura isin kaasuuf yaaletti aanaan biyya biratti kallattii hedduudhaan daangaa Amaaraa faana wal daangessuuf yeroo adda addaatti naannoo sanaatiin qindoomina mootummaan inni kun waraana bilisummaa Oromoo dhabsiisuuf adda naannoo Oromiyaatiin gara shoota dabalatee adda naannoo Amaaraa fayyadamee daangaa quubsuma sana kan qabanneef kallattii adda addaatiin yaalii gochaa irra tureera. Kan hojii wal qabatee uummanni akka inni abdii kutatuu fi akka hin deeggarreef jecha uummata kanarratti kallattiidhaan daraaraa adda addaa geessisaa turan yoo amma daangaan sun bal'inaan achiin uummanni wal keessa deema waan ta'eef humna adda naannoo Oromiyaa fi humna adda naannoo Amaaraa sana fayyadamuudhaan naannoo sana keessaa baasuudhaaf yaalii hedduutu gaggeeffamaa irra ture. Sanaatiif immoo humna sana waan dadhabeef uummanni kutatuu fi daraaraa hamaa keessa akka seenuuf nagaaf tasgabbiin akka uummanni uummata irratti tarkaanfii bal'aa gaggeessaa irra tureera. Manni baay'een isaanii uummanni keessumattuu daangaa naannoo cirrachaa gatoo uummanni jiraatu daraaraa hamaa keessa galee jira. Mana isaanii bal'inaan gubaa irra turanii uummanni bakka sana gadhiiseetiin akka inni godaanu taasifamee jira. Mootummaan humnoota lamaan kana waan fayyadamuuf jechaadha. Uummanni keessaa gadhiiseetiin amma keessumattuu gara magaalaatti kan ol galee baqateetiin jiru jira. Daa'imman jaarsolii dabalateeti amma immoo gidduu kana qabeenya uummataa kana akka isaan saaman hansaamsaa jiru noormaalii mootummaa tiitii kana waan ta'eef humnoonni kun achirraa ce'anii qabeenya uummataa kana uummata irraa waa hunda guuraniiru. Uummanni amma jaarsaaf jaartii malee naannoo kanatti kan hafee jiru hin jiru. Isaan kanarraa qabeenya sassaabatanii tarkaanfiin kun fudhatanii fi birmannaan sababa kanaan ibsuun hin danda'amu. Sababni isaa irra namni tokko ittiin ganda sana keessatti namni kaan agarsiisa jabbiidhaan taa'u buqqa'ee godheera waan ta'eef sanaaf rakkoo ulfaataa fi hanqii keessa jira uummanni naannoo kana mattuu gandoonni naannoo Amaaraatiin wal daangessan sun bal'inaan haja karaa deebii dabalatti naannoo achiin immoo darbee karaa daangaa Oromoo duruutii wal daangessuu keessatti hawaasni naannoo sanaa dararama hamaa jira. Tole egaa ulfaadha egaa gochaan akkasii kun bubbuleera baatiidhuma 7 yookaan 8 darban inuma baatii 4-5 waan caalunatti hin fakkaatu karaadhuma lixa shaggaree hona gindabarat kana humnoonni naannoo Amaaraadhaa konkolaataadhumaan hidhatanii kan lakkoofsi isaanii gara 80 ga'u gara magaalaa Ejereetti tarkaanfachuudhaan achirraa kaan immoo gandeen onoota sanii garaagaraa keessa deemanii tarkaanfiillee fudhataa akka turanidha. Amma gaa akkan dubbii keessanirraa hubadhetti qaamni hidhatee naannoo Amaaraa irraati seenu kun ayyamuma mootummaan Koloneel Abiyyi kenneefiin seene hawaasa gidirsaa akka jirudha. Egaa humnoonni kun godina Wallagga Ba'aa hona eebantuu giddaa ayyaanaa haroo limmuu fi kan dhiyoo keessatti akkasumas horroo guduruu Wallaggaa keessattis gochaa ol fakkaataadha raawwataa jiru. Matakkalitti akkas wallootti akkasi gochaalee ammeenyaa qaama lamaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru akka waliigalaatti gidirfama irra Oromoof Oromiyaan keessa jiranitti furmaata godhuufi isin egaa qaama Oromooti achi jirtu gidirfama kan hawaasa kanaa waliin qooddataa jirtu maaltu falaa jettu maal dhaamtu hawaasa Oromoo bal'aa fi. Uummata Oromoo bal'aadhaa manni keenya gara dhufaa darbaa gidirfamee ilmaan isaa awwaallachaa irra jiraachuurra fallinni dhumaa
uummanni keenya waan qabuun waraana bilisummaa Oromoo maddii dhaabbatee isa dhumaatiif falmii xumura gabrummaa isa dhumaatiif falmii gaggeessuun ilmaan Oromoo irraa kan eegamudha. Keessumattuu yeroo ammaa irree ergaachan uummata Oromoo kan ta'e waraanni bilisummaa Oromoo humna isaa dabaluudhaan hawaasaaf gaaddisa ta'aa jira. Yeroo kanatti immoo deeggarsi gama hundumaatiin gama nyaataan ta'uu danda'a, gama dhannootiin ta'uu danda'a, odeeffannoo adda addaa isaaniif kennanii isaan beektee hiriiranii falmii sakkuma gaggeessuun ilmaan Oromoo hundumaa adeemsi isaan kana dhaamuu qabu. Yeroo ammaa rakkoo salphaatti waan uummanni Oromoo keessaa bahu miti. Mootummaan ofiisaatii dadhabnaan humnoota gabroonfataa naannoo Amaaraa fayyadamee isa dhumaatiif humna isaa qabu deeggarsa fayyadamee uummata Oromoo qabsuudhaan socho'aa jiru. Uummanni keenya kana beekee haa abdii hin kutatiin akkuma qabsoosaa fiinsaa jiru. Gama hundumaan qotee bulaan keenya dargaggeessi barataan barsiisaa daldalaa uummanni kun waraana bilisummaa Oromoo maddii akka dhaabachuu qabu fi falli midhumaa hidhataniitiin lolii qofa akka ta'e uummata keenyaaf dabarsuu barbaada. Uummanni biyya alaa jiranis akkasuma uummata keenyaaf sagalee ta'uun dirqamadha. Gama biraatiin deeggarsa gama hundumaatiin ilmaan Oromoo gama hundaan gaggeessaa jiru. Sirnanii akka itti fufan dhaamsuun barbaada. Tole ayyoo ulfaadhaadhuma irratti yeroo garaagaraatti mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti afaan fajjii uumee yeroo qabsoon bilisummaa Oromoo galma yaadameen ba'e jedhamu dogoggorri uumamu hawaasa Oromoo hayyootumti warri jedhaman hooggantoonni jaarmiyaalee siyaasaadhaa dogoggorsuudhaan akka waan galmi qabsoo bilisummaa Oromoo Itoophiyaa ta'eetti dubbachuudhaaniti qabsoon Oromoo kun warra hafate gufuun yeroo garaagaraatti mudata warra jedhantu jira. Eessa galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessatti goolabama? Qaama Abashaa yookaan warra Abisiiniyaadhaa kunuunfattoota mootota Abashaa fi sabuma isaanii akkasittiin Oromoo gidirsaa jiran kana waliin jiraatuun ni danda'ama gara fuulduraatti mee gabaabaatti galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Akkuma dura Suuliyaaleetti uummanni kun barootaaf daangaa kana gubbaarratti waliin jiraachaa irra tureera. Warra achi keessaas erga madiinaa fudhatanii ilmaan Oromoo daraaraa jiran jira. Haalli kun immoo uummanni Oromoo haammataa dhaadhamee yeroo adda addaatti rakkoo hamtuu keessattuu jiraatuutti akkoo isaan shiraaf gibiraa uummata Oromoo irratti hojjetanii dachee Oromoo irraa nyaatanii dhuganii ittiin bashannananii uummata Oromoo faana nagaan jiraachuu waan hin barbaanneef amma akka ilma Oromoo tokkotti ani kanaatiin booda bara Itoophiyaa jedhamtu kana keessa jara nagdanyoota kana faana nagaaf tasgabbiidhaan jiraachuu waan hin danda'amneef uummanni Oromoo daangaa mataasaa qabajee biyya bilisa mataasaa ijaarrachuun dirqama waan ta'eef haalli amma jiru kan jara kana faana waliin jiraannee ilaa fidaameedhaan gara fuulduraatti rakkoo biyya kana keessa jiru furree waliin jiraanna kan jedhu abdiin uummataas isa dhumaatti xumuramee jira waan ta'eef uummanni kan barbaadu Oromiyaa walabamtee fi of danda'ee jiraachuu waan barbaaduuf sanaatiif qabsoon uummata Oromoos akka kanaan dura biyya kana keessatti karaa filannootiin kan jedhamu carraansaa cufamee jira. Inni dhumaa Oromiyaa dhagoomti Oromiyaa of dandeesseetiin biyya mataa ishee ijaarrachuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo qabatee duukaa yoo sibiila malee haalli ammaa jiru kanaatiin yaada kun warruma Oromiyaa keessa jiru bal'inaan isaantu erga madiinaaf keessachaa mootummaa kana uummata Oromoo danqaa ta'aniitiin uummata Oromoo cabsuu waan socho'aniif kan akka ilma Oromoo tokkotti fallinni dhumaa Oromiyaa walabamtee keessa jiraachuudhaaf gara sanatti uummanni Oromoo hundi qabsoo xumuraa gaggeessuu qabaan jedhanii. Kan maayisa irratti sin dhageessifne duguuggaa sanyii qindaawaa loltoota poolisootaa milishoota mootummaa kunuunfataa impaayera Itoophiyaa yeroo ammaatti Koloneel Abiyyiin durfamuu fi hidhattoota takkaa'uu qaamota sirna nafxanyaa leellisan kanneen hidhannoo guutuudhaan naannoo Amaaraa irraa daangaa Oromiyaa cabsanii seenaniin yeroo ammaatti Oromoota giddugaleessa Oromiyaa godina Shawaa Lixaa Hona Gindabaratti mudataa jiru akkasumas tarkaanfiilee boonsoo dhiyeenya kana waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n milishoota poolisootaa fi loltoota Koloneel Abiyyi irratti fudhataa jiruu fi qaamota naannoo Amaaraa irraa daangaa Oromiyaa cabsanii seenanii hawaasa Oromoo saamaa ajjeesaa jiran irrattis tarkaanfii boonsaa WBO'n fudhate irratti odeessa guutuu Oromtichi godina Shawaa Lixaa Hona Gindabarat irraa nuuf kenneessaniif dhiyeessineedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin ba'aa Oromiyaa godina Harargee Lixaa magaalaa Asaboot giddugaleessa Oromiyaa godina Shawaa Lixaa Hona Gindabarat lixa Oromiyaa godina Wallagga ba'aa Hona Angar guuteetti bilbilee odeessa guutuu Oromoota sadii irraa
arganne saniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Akka waliigalaatti ammoo haalamtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jirutti furmaata gochuu fi tokkummaa Oromummaa huumaan waliin nu dhaleen wal jabeeffataa kaayyoof galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan ayyoonniif gootonni Oromoo qaqqaaliin bu'uureessan aarsaa lubbuuf qaamaa itti baasanii darbaniif arras itti baasaa jiran kan walabummaa Oromiyaa mirkaneessuu bilisummaa Oromoo dhugoomsuu fi mootummaa birmadoo Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabbatu giddugaleessa godhatuun falmaa keenya afiniinsinu waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo wooboo lubbuusaa jijjiirraa hin qabne tokkitti biyyasaa Oromiyaaf sabasaa Oromoof kennee falmaatti jiru waan dandeenye hundumaan aatumsinuu dhaammataa waan arraaf qindeeffannee armarratti obbaafneerra waan nufaana turtaniif horaa bulaa aga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti huumaan nama borii nu tolchinna.